اوكي دابا الريزي دي نتي بيجام بوي وين ذاكا اي بافي لا اولا مان او اولا مان تاني هود اجرا هود اتاني مو ايه توكو جرا اوكي هندرا كاميرا تا اي جدا تا اكنجو ايه تافي تا Alaman jiddu hudha jira hudha tane kan jirumo ii jira. Inni bira baa'ina. ايش يا كامل مان Ba alaman jiddu ii fi naag jira. با عالمة Hudhan jira. ماشي إن جرى نا بأنا نا نا آ أن جرى نا تنسي عليكم أكنا ايه ماشي همبرا أو همبرا مع البريد كانوا بقى ماشي با ماشي او أو هار مرة مو ده او تنسي ايه لما تجر مو او مي كجر او تكجر مالجر ايه مالجر تدو بس مو ما لا مو بعد انجل كبا ما انجل كبا ما انجل دور اوكي انغا ان يكون ان بعد انجل كبا با ان اي ما نو انت با انا يشوني با انا نمستو دندامي شابا يسستو دندامي أكنت وان تبريفا باي ماري أكوان أمبري إذا كانت أين؟ بقى سريمتي ماشي باينا كان جيرو يا تجدو يرا باينا ينا باينا ينا يوكين مو يا لما غوني سيرو تو تو باينا يعني سين بريسو هذا غاريت اي شي هي ربوتا كان كو جيرما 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 اكاونت وريدا جافي أها إنا راني جرات أنسيمو ما أوكي كاميرا كاميرا ها كاميرا ألبا كم تريد سا سا تاني أنجرا لا لا با ألا ما تجر هاي كاميرا جربي كم جافي آن لا إيجر ماشي راننجر إي بيننجر إي لما تجر تربيتي
Gambra. كمان ما مرقة. ماشي كانت بريد ايه؟ ايه هذا كانت بريد انا قاعد اه الرابوتة والرجل أول إذا أكد على قال تكربوتة من بيتا والرجل أولي مو بوئي تائي باينا مو dan mau udah ada so udah habis rambut awal maka let nu galera itu rendenya gari dah wan tekan aja alun juru video za gada di sini lah kita video za yang korat tu kita aku tak kalah marah ni sembari sebab sih saja lah ya aku be already be kuan tv itu lah okay. Wahai Huda, wahai Prabu Tabaran Nega, Fi Kabda, Yero Dukif, Yero Andego, Tuan Siti, Gafi Siti La Adurecu. Nama pakainya fi namni na warisi Dewi sa Dewi suni sirri tahu sirri mati saja dong kafe na kita bar baris surat sama tikku ni semanu jadi aku danas ti rabu danas tikku sebaga baris sama era di tiap bayi na asu tu majid itu main barang apa kaki nama aku mami sama itu. Namni naat ma jette na kadu ridam na barrese Amma fakkeenya fi namni wanti sana warrisi dubbifama sanaan dubbifatta garuu deebii isaatti laachuun baay'ee na rakkisa jechuudha. Amma aduun barreessi sirriin barreessamu sirriin barreessinu isaatiin ofaatti jechuudha. waan ta'e namni si barreesse dubbisuun dubbista garuu waan inni jedhu hubachuu dadhabdamu akka Naannu deebisa laachuu deebisanitti laachuu. oo arkaan ofii keeti ennaa barreeffattu yookiin waraqaa irratti yookiin bilbila keessatti ennaa barreeffattu Ayo. deebisaa yeroo barreessu sirriin barreessamoo dhoofinan dhoofgola jechuu keeti Ayo. okay. Haa ta'u ka. Nu dhundhumtuu akkumatti warree waan hin baratamne hin jiru. Deebisuu barreessuu na barreessa yaa mafakkiyaa fi sareen miila afur qabdi dhugaadha moo soba yoo siin jira dhugaadha jettee barreessuudhaaf dhugaa akka ta'e hin beekta. Gini barreessuu isaa irratti dhugaa jedhee kan barreessu kana sirriidha moo sirriin barreessuu dhiise jettee shaakaluudha fi Hageetti. Shaakala kan akkam goota kitaaba kana kun isin erge kitaaba kana argatte ta'e yaada sana irraa barsiisaa jiru argatte ta'e ni Kitaaba kana ergiteerta. WhatsApp irratti ergeera daawunloodii godhattee bilbila kee irraa yeroo hundumaa banachuu dandeessa yoo hin arganne ta'e natti hima WhatsApp irra jira PDF fannoo jedhee jira akka waan yeroo darbe sinii ergeera akkuma daawunloodii godhattee bilbila kee irratti banatteetu sa'a kan jedhu kana sitti mul'ata sa'a kan jedhu kana bara ilaalta jechuudha dursite. Dursite maal goota sammuu kee keessatti taasa jedhu yaadde ofii keeti barreeffata. Kana booda sa'a kan jedhu kana dhufe sa'a re'ee ro'oo maal goota ilaalte fakkeenyaaf oyi bakka jettee duruuf kattee yookiin immoo bilbila kee fuulduraa fuutee harkaan waraqaa irratti barreessaa jechuudha. Harkaan waraqaa irratti barreessee takka na garagalteetu isaan barreesse kana sirrii moo sirrii miti jettee wal bukkee qabdi. Walchina qabda jechuudha. ماشي Walchina qabdee ilaalte wayyoo kana irratti dandoogore kun dheerachuu qaba kun gabaabbachuu qaba jette. Na booda uma daalta yeroo lammataa deebitee dandoogore. Harree kan jedhu sammuu keetiin dursitee waan biraa irratti barreessee dhaqxee harree kan jedhu ilaalte harree kan jedhu akkatti barreeffama ana dandoogore jette jechuudha. Yeroo sana sammuu kee keessatti akka salphaatti kan yaaddu qubee dheeran maalidha? Maka akka salphaatti kan yaaddu. Jecha tokko barreessee sirrii ammoo sirrii miti jechuudhaaf qubee dheeraa beekuun qaba. Qubee dheeraan maalidha? Qubee gabaabaan maalidha? Qubeen jabaatu maalidha? Qubeen laafu immoo maalidha? Jechoonni qubee sana of keessaa qaban akkamitti barreeffamu? Irra butaan maalidha? Hudhaan maalidha? Xumurtee ta'a. Kan xumurtee taanan
waanta ati barreessuudhaaf sitiin qumtuu hin jiru. Dirqama barreessuudhaaf kitaaba tokko qabaachuu hin qabdu jechuudha irraa ilaalaa kan barreessu. Akkamitti barreessa? Fakkeenyaaf saree jedheen barreessa. Saree jedheen barreessa. Jetta. Kanaaf saree jettee barreessa. Sa, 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 sa. Saa fi aatu wal bira jira. Sa, sa, sa. Hin dheeratamu hin gabaabbataa jira. Arraba kee keessatti sa kan jedhu dafee si jalaa dhuma waan ta'eef hin gabaabbataa jira. Sa, sa, sa. Hin gabaabbata. Oo, okay. So, saa fi aatu tokkitti hin godha jechuudha hin gabaabbata yoo ta'e. Sana booda re, re, saree, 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 saree. Saadha moo aatu? Saadha moo ree turra dheerata? Ree turra dheerata. Saree, saree. Reen arraba koo keessa tura. Saan dafee ba'a. Kanaafuu ree, ree, ree. Hin dheeressa jechuudha. Akkamitti hin dheeressa? Ee lamanitti godha jechuudha. Ee lamanitti godha. Kanaafuu sa kan jedhu sa fi a tokkittidha. Ree kan jedhu moo raa fi ee lama. Jettee sammuu kee keessatti amansiifte barreessi. Yookiin barreessi deebitee irra deebitee sammuu kee amansiifta jechuudha. Sirriin barreessi mul'is. Kanammoo harree, harree, harree jettammoo ha, ha, harree, harree, ha, re, har, re. Argite? Ha annaa jettu baay'ee gabaabbatti. Kanaafuu ha fi aadha. Ree kan jettu raan kun baay'ee cimti. Akka saree jettu salphattee ree hin jettu. Ree hin jettu. Harree. Arraba kee keessatti rrrr jedha. Harree. Kanaafuu raan kun maal ta'a? Hin jabaata jechuudha. Hin jabaata jechuun maal gochuudha? Raa laman godha jechuudha. Harree. Hin dheerata moo? Harree. Ha kanan jedhe caala. Ree kanan jedhutu dheerata. Kanaafuu maalan godha? Ee laman godha jechuudha. Harree. Raa lama ee lama. Nan jedhe akka kanatti shaakalt bu'aa bu'aa argite bu bu bu'aa bu'aa buun hin gaafata aan hin dheerata afaan koo keessatti bu'aa sagalee lamata adda adda bahee jira waan ta'eef uu fi aata adda adda bahee waan ta'eef nan hudhaa jechuudha gidduu isaanii aha hudhaan achi galchee jechuudha bu'aa walitti aansee barreessuu hin danda'u qubee afaan oromoo uu fi aa walitti aansee barreessuu hin danda'u waan ta'eef nan hudha gidduutti buu fi aa gidduu nu hudhaa jechuudha bu'aa argite farda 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 hin gabaabbata baay'ee afaan koo keessatti farda farda fa kan jedhu hin gabaabbata da kan jedhu hin gabaabbata farda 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 kan hudhamtu immoo afaan koo keessatti kan irra butamtu maal inni irraa far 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 i hin qabdu o hin qabdu a hin qabdu e hin qabdu fareeda hin jedhu faruuda hin jedhu farada hin jedhu minaan hin jedhu kanaafu far far da far da far da far da fa fi a da fi a galcheen raa gidduu galchaa jechuudha. Baay'ee gabaabbata waan ta'eef afaan koo keessatti immoo kan immoo afaan koo keessatti liqinfamu raadha. Kanaafuu irra mudaa jechuudha. Akka kanatti of amansiiftee salphaatti hubachuu dandeessa. Irra deddeebitee ennaa shaakaltu. Kanaaf kitaaba ennaa dubbiftu fakkeenya maqaan kee inni Maartii jettee dubbifta miti kitaaba ennaa Maartii jettee ennaa dubbiftu maaliif Maartii kan ta'e akkanatti barreeffame mee afaan koo keessatti si qoye. Maartii, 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 Maartaa, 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 maa biratti aadhaa hin dhiirataa. Maarta maarta taa taa biratti aalaman dheerata maarta maaltu irra butame raatu irra butame kanaaf akkanatti barreeffame jechuudha naa kitaaba dubbifte kanaaf akkanatti barreeffame jetteetu of amansiiftee bira darbita gin akkan maan caal jettee kitaaba dubbifte bakka duwwaa sana irratti jecha kanatu galee jettee dubbifte bira darbita taana wanta tubatu tokko illee garuu kitaaba tokko keessatti waan ta'e boqonnaa kan jedhu na barreeffame afaan kee keessatti deebiftee boqonnaa jetteetu baa biratti akkana oo biratti akkana oo argatte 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 jettee isa argatte of sirreessa shadhaaf demmoo of sirreessa isa argatte of jajjabeessaa deemtaa jechuudha kana booda hin raanfatu. Kanaaf kitaaba kana warri bareedan akka kanatti barreessanii gaaffii yoo qabatte gaafatte asumarratti xumuruun barbaada irra baay'ee deemuun barbaadu yeroo na rakkisa na fuyeen dhufe nama gaafa lama ture kanan gaaffii gaafatte hojii manaa kennee fi tokko si'ii tokko daa'imaa banatti fakkaatee isaan ifin deebisee deema een dhufe haa ta'u yeroo taanu jechoota dubbisuutti galla bakka jechoota dubbisu annan taa'a akkanattan isinii agarsiisa hin dubbiftu sin dur dur leenca fi waraabessi ollaa walii jiraatu turan jettanii dubbiftu iddoo sin dogortanitti asinan sirreessaa deemaa jechuudha. Eegalee Nagal kitaaba kana sitti argadha gara kitaaba waanuma san WhatsApp irratti ergeera garee irratti garee isamma keessa jirutti yoo hin jiru ta'e siifan ergara. garee kana keessa hundu hin jiru barbaachisaa beeksisa kan zoomii sheeri gootee fi waayee miseejii waayee akkaawuntii maallaqaa bichaatu jira malee wanti biraan jiru.
Ato, ato, wakka, si fani erga, araka ni ergi rasi, tuti oda wana mida. Ashi wa kastomore ragati ko. Anki, guya gari kawa, tu welgele gari si wato. Kalau sih